يا متجا باترينس نودد اكسمت وان غبابدو ولتد امننا ايغا ور ميتاس افتني بچاف طول ما تهيجچو ندا اما تلقمني مچاف طول ما جنني دبنا أسيت والغير راكنا كبجني مانغودو واللاسو أوروموتي إدمتي إتدوتي كان نلمو إجوليساني أسيت أكاتا كان أنوان نسيمة تنيف مكاعدة بلسمة أوروموتين ألفين قدى غلطة قدى نسيني ديسا إيغا أكا أبان كان يا كولونيل ألمون جدنتي والدين ما شافتو لما كوني عدا اوروموت في سينا اوروموت الراكوسا يو على بعد بلسما اوروموكنا واجرا كينيت يو كم بيرو كينيت يو فني فنو يو الفيف فنو هندي كيسان اللي اجراتو باتمالي نمني باين نكيسان ارتو الابان الزيروكوني اما سرن ديبيا وري كانان دوران نغيني اني بال لجدو جرسوني مكني جدو جرسوني ادانا بيتي ادانا بيما ابوتي نورمو هادولي نورمو ودو بي يسانين نبين ودو لفبا سانين نبين ودو سينا ساني عدا ساني اينيما سانين نبين ودو نبيكنا جلت والدت قبمني سيرة مچا تراني كنافي ودو منوتنا كسين جارمين سمني ورمو با قلم بيكا قلمي كوني مو كان قالوسا كان اوما ساتف دودا ساتر رادو فيه ودو قلما نجارتين ابوتين يرمو قادسة ودا نبيك نجل تاني سيرة متني سيرة ممسنين سبا ورمو كان بلچاتر نيجي چودا اگا ودا نبي قلما ورمو تريجي چود قادسة ورمو تريجي تشوت إني مو بوري كوني بوري كاراقبو كوني كارا بيفتو تيجي تشوت إيفا بيفتو تغر سيسا جي تشوت إيف نكوني مو ورمو نفا كيسة تري ورمو سينا قدى كباچا تري ورمون الفنة قدى كباچا ترى عبك جارسك نعمة ستة جرمتي بلچام منيلك اوه فرنجير راكدت يو سجدتو ده اني بورا كرا كبكون كرا باية كبكون اني بالا فكاتو كن جدو ديران امم دينك دي لفتي ورمو قبدو ساواسا هولاسا رئيسا غربوسا قمديسا مصرسا باكلسا البودسا ورق بونسا تنبدار رجرو كلف رجرو في كلف جل جرو هندك نغر سيسو جيتشودا
inni diimaan olaanu kan jalqabaa abbootiin keenya garbummaa jalan seennu jedhanii isaan amma koloneel alamuun maqaa dhahani akaakayyoon isaanii warra fincilanii lolanii minilikiin garboofnu ergamtuun goobanni nun garboonfatu ergamtuun diinaa jedhanii warra dhiiga isaanii gan naqan isaan agarsiisaa jechuudha. Inni diimaan kun inni dhumaa diimaan kun immoo ijoollee keessan kanarraa kan walgayii kana isinii fide kan uumaaf duudaa keessan kana isinii fide dhiiga ofii gan naqaa jiru namoota akka baaroo tumsaa kan akka magarsaa barii kan akka gadaa kan akka elemoo qiltuu kan akka muhee abdoo kan akka gazza'aan kaasaahun kan akka atoomsaa kan akka eggazuu bantii warreen bosona keessatti dhiiga ofii gan naqan warri kaan warri maqaan dhaamin warra kana agarsiisaa jechuudha. Dhiiga diimaan isa dhumaa jedhu alaabaa kanarra jirti. Ishiin bakkalchi kun immoo sabni Oromoo yoo ganama kaatanii qotiyoo keessan gadi yaafattan barraaqa bakkalcha guddaa waaqarratti argituu jechuudha yookaan samii irratti. Bakkalchi suni bari'uusaa ifasaa kan agarsiisuu jechuudha. Gabaabaatti alaabaan adda bilisummaa Oromoo kana agarsiisa. Nu ga'ee waggaa dhibba booda seenaa saba Oromoo keessatti walitti qabamnee gibira kaffaluu fi miti ijoollee keenya baafnee diinaa kenninee loltuu diinaa godhuu fi miti kootaa jarri duratti abbootiin keenya jedhan san midhaan qotannee galfannerraan walitti buufnee bulchaadhaa kennuu fi miti haarra waggaa dhibba booda kan walitti dhufnee fi waggaa dhibba booda lafa abbaa Oromoo kan bade seenaa Oromoo kan bade eenyummaa Oromoo kan bade aadaasaa kan bade uumaaf duudaasaa kan bade akkamitti yaadeeffannu jennee walitti dhufne irra. Kan walitti nu qabe diinaa miti gabbaraa fi miti kan walitti qabamne har'a akka bara darbee akka bara waggaa dhibbaa turjumaadhaan hin haasofnu afaan keenyaan wal fuuldura dhaabbanne ergaa walitti dabarfannaa jechuudha. Kun gaayaa saba Oromoo dhiiga ijoollee keessaniitiin abbootiin keenya isaan duraa itti hidamanii itti du'anii nummoo itti dabarree wallaassoo isaanii kana dhaallee itti fufnee asiin geenye walumatti qabamnee dubbachuu kana baga gammannee yaamachaaf tuulama jenna. Dubbii isiniifan gabaabsaa jaarsi keenya kan duratti eebba kennan jaarsoliin keenya hundi isaanii sabni Oromoo kuni har'a akka waan biyya isaa argateetti akka waan bilisoomeetti akka waan bulchaa mataa ofii qabaatutti dhiheessanii turani. Kuni dhugaa miti. Sabni Oromoo har'a biyya isaa deeffachuudha, uumaa isaa deeffachuudha, eenyummaa isaa deeffachuudha, seenaa isaa deeffachuudha wallaansoo godhaa jira, du'aa jira, ajjeesaa jira malee biyya isaa dhuunfatee Oromiyaa harka isaa hin galfanne. Kana beekutu isinirra jira. Kanaaf jaarsoliin machaaf tuulama har'a gorsaan beekumsa keessaniin ijoollee keessan
kan kanaan dura loltuu diinaatti ramaddanii akka kootaa akka midhaanii safartanii diinaa lolchiiftan san harra biyya abbaa Oromoo deeffachuudha. Uumaaf duudhaa Oromoo deebisuudha. Abbaa biyya keessanii, abbaa mirga keessanii ta'uudha. Ijoolleen keessan qawwee Oromoo yaa baattu, qawwee Oromoo yaa qabattu, kana isinii dabarsuu barbaanna. Ijoolleen macaaftuu lama, ijoolleen Oromiyaa kan kutaa 11 har'a Eertiraa dhaqxee du'uun ishiirra jiru, Tigraayi dhaqxee du'uun ishiirra jiru. Qawwee buna keenyan bitame, qawwee warqee keenyan bitame, qawwee saawwa keenyan bitame, qawwee isin qottanii gabbartanii bulchaa kennitaniin kan bitame. Ilmaan Oromoo ofii ishiitii qawwee ofii bitatte, qawwee ofii baatte, meeshaa diinaa taate, massaaraa diinaa taate har'a biyya Ormaatitti numtu yoo du'a barbaachise, yoo diinni Oromoon abbaa Oromiyaa ta'uun irra hin jiru, abbaa biyyasaa ta'uun irra hin jiru, abbaa seenaasaa ta'uun irra hin jiru, abbaa uumaaf duudhaasaa ta'uun irra hin jiru, har'a silmi Oromoo garboomee gola rafee faandoo harree keessa rafee gabbartuu ta'ee saawwa saawwa doon elmatin ormi elmee fi ormi dhugee inni zayita bitate dhadhaa diinatti gurguree jiraachutu irra jira warri jedhan yoo jiraatani. Qawween warqee Oromootin bitame, kan buna Oromootin bitame, ijoolleen Oromoo kana baattee Oromiyaa kan ofii godhattee jechuudha. Kana nuu gorsuutu isinirra jira. Akka hirboo Minilik ijoollee keessa walitti fuutanii diinaa kennitanii qawwee bittanii fi akka diinaa gootu, akka diinaa duutu gochuun isinirra jiru jennaarra. Ijoolleen Amboo, ijoolleen Maccaa, ijoolleen Tuulamaa, ijoolleen Meettaa, lola bulchaa Amaaraa keessatti Minilik irraa calqabee goobanallee yoo fudhanne Oromoo yaa gurguratu malee, biyya Oromoo yaa gurguru malee, saba Oromoo yaa garboomsu malee jagna guddaa ta'uusaa, wattaaddara cimaa ta'uusaa ilmaan Oromoo beekutu irra jira. Ijoolleen Maccaarra loltuu Haayila Sillaasee keessatti, loltuu Dargii keessatti, qorsarayeta isaanii keessatti jechuudha kan beekamtu diinnoo hin beeka kana. Garuu ijoolleen Amboo, ijoolleen Maccaa, ijoolleen Jaltuu, ijoolleen Meettaa har'a loltuu diinaa keessatti qaxaramanii warra biraatii du'uu odoon ta'in mirga Oromooti, Oromiyaadha, lafa abbaa Oromooti. Jagnummaa isaanii kana nutti haa agarsiisanii har'a jennaar. Kanaafi Adda Bilisummaa Oromoo dhaamsa lamaan tokko isinii qaba. Kanuman isinii fidee dhufu kana dura waa tokkoon isinitti hima. Har'a biyya kutaa 11 kan Oromiyaa keessatti dhiigni ijoollee Oromoo gandammaa jira. Dhiigni abbootii Oromoo gandammaa jira. Arsii keessatti nama du'e ajjeesanii qalanii reeffa fannisaa jiru. Karri isaa, saawwi isaa saamamaa jira. Asuma ollaa keessanitti Meettaa yoo dhaqxan naannoo Inchinniitti horiin namaa saamamee qalamaa jiraar. Eengadduma kana Wallaggatti galaa loltuu Adda Bilisummaa Oromooti Finfinnee gadi erginee
karaatti itti marsanii ijoollee nagaa hangalaa feetee deemtu karaatti nu harkaa fixani, nu harkaa ajjeesani, galaa waraana keenyallee hin saamani. Har'a Tigraay nagaa qaba, Gondar nagaa qaba, Gojjam nagaa qaba. Biyyi Sameen Shawaa jedhamu kun nagaa qaba. Biyyi kanaa olii nagaa qaba. Biyyi nagaa hin qabne hoo jiraate biyya Oromooti, biyya Walaayitaati, biyya Kambaataati, biyya Sidaamaati. Biyyi kun nagaa hin qabu. Sidaamaa yoo jennu isa dur beeknu miti. Warri gurrooleen sanyii keenya kan Sidaamoo jiran Sidaamaa warra jedhamee waamaman isinii hima. Amaara miti. Kuni biyya sanitti maaliif nagaa inni dhaabbate? Biyya Oromootti maaliif qawweennu ka'aa yoo jenne diinni saba Oromoo diinagdee isaati. Warri warqee keenya saamuu barani, warri buna keenya saamuu barani, warri garbuu keenyan kanani'ani, warri qamadii keenyan kanani'ani, warri saawwa keenya ilmanii dhadhaa keenya nyaatani har'allee nagaan sabni Oromoo kuni biyya itti dhalate, biyya abbaa isaati, biyya akaakayyuu abaabayyuu isaati, rabbitu kenneefi malkaa isaati, tulluu isaati. Sabni kuni biyya isaa nagaan jiraachuudha. Mirga qabaanuun hin jedhan har'allee. Qawwee baatanii biyya keessa deemanii nutti dhukaasu. Amma yoo dhufnu kanallee caakkaan macha, caakkaan jaldu, ijoollee jalduutii miti kan qawwee baatee keessa deemu. Ijoollee keessanii miti. Warra biraatu qawwee baatee keessa deema. Sabni Oromoo wanti tokko ifatti beekamuun kan irra jiru nuyi saba biraa bituun barbaannu, bulchuun barbaannu, lafa namaan barbaannu, diinagdeen barbaannu, kan keenya hin barbaannaa jennaar. Kan keenya namaan kenninu har'aa jalqabee saawwan keenya gaadi amanii warri elmamaa turan sabni Oromoo saawwa ofii haa elmatu, qamadii ofii haa nyaatu, garbuu ofii haa nyaatu, farsoo haa godhatu, buna ofii ittiin mana barnootaa haa ijaarratu, karaa ittiin haa baafatu. Ijoolleen keessan yoo dhufnu abbootii keessan galanne haa ga'u malee karaarratti ammallee ijoolleen xixiqqoon saawwa eegdi. Kan warra biraa garuu diinagdee keenyaan saamamee, warqee keenyaan, buna keenyaan manni barmootaa ijaarramee fi ijoolleen ormaa mana barmootaa oolti, ijoolleen keenya eegee saawwaa qabattee olii gadi deemti. Kanaafi ijoollee keenya barfiifannaa abbaa biyya keenyaa taanaa abbaa diinagdee keenyaati. Warri Tigraayi dhufanis Gondar keessa yoo darban, Gojjam keessa yoo darban, Manzi keessa yoo darban, Marraabeetee keessa yoo darban saba biyya sanii nama tokko qawwee ni eegsif hidhachiisaa dhufan. Yoo biyya Oromoo seenan qawwee eegsisuutti kaane. Kuni maaliif ta'e? Minilik akka qawween Oromoo harkan seenne barbaadaa ture. Haayile Sillaaseen kanuma itti fufa. Darkiinis abiyyoota baqaa isaa yoo ta'e malee, liqa mambaroota isaa yoo ta'e malee ilmaan Oromoo qawween hidhachiifa. Egaa seenaan kun akkatti inni dhufu laala. Oromoo harka qawween seennaan Oromoon abbaa biyya isaa ta'a, nu waraanaa kan jedhu sodaa qabu. Ammas warri dhufanii nu ibsisan kun seenaa kanaan wajjin deemu jechuudha. Akkasitti isaan laallaa jechuudha. Nuyi sabni Oromoo yoo garbummaan barbaada jedhe malee, yoo saba ilma Oromoo bilisummaa barbaadu tokko irratti yoo inni qawwee dhukaase malee, lafti Oromoo kan Oromoo ta'uun irra hin jiru yoo jedhe malee, namni Oromoo tokko hamma bilisummaa isaa barbaadutti, hamma mirga isaa barbaadutti, hamma seenaa isaa barbaadutti qawwee hiikachuun irra hin jiru jennaan. Dhanyaan akkas isin godhee, isin nyaatee, isin garboomsee, maaloo isin godhee, isin qorqee nuun jedhu.
dhaachiisaa jiru. Salaamannaa marragaagaata yookan warra nagaaf tasgabee eego jedhanii warra mirga Oromoon barbaanne Oromoon akka bilisoomuun warra hin barbaanne hidhachiisanii saba Oromootti irratti qabee dhukaasisaa jiru har'a. Kanallee adda bilisummaa Oromoo warra nagaaf tasgabee eegu yookiin salaamannaa marragaagaata warra jedhamu kana akka isaan qawwee Oromoo nama Oromootti hin dhukaafne akka isaan nama Oromoon hiine ammallee waamicha goonaaf. Kanaaf warri kun immoo warri hidhatanii bilisummaa ofiitii lolaa abbootii isaanii kajabaa haadholii isaanii kajabaa obboleewwan isaanii kajabaa milaacii tokkollee limmoo tokkollee abbootii isaaniitti irraan fuudhanii haadholii isaaniitti irraan fuudhanii biyya keenya yoo dhufan dinagdee nurraa saamu qawwee nurraa saamu qawwee nutti dhukaasu warri kunillee har'aa qabanii akka seeraan bulan waamicha goonaaf kadhaqeef lafuma Oromoo kana deebisuudhaafi lafti Oromoo kun waraqaa irratti deebi'eera. Awaaja irratti deebi'eera. Labsii irratti hojiirra oolchuudha. Gufuu guddaatu deemaa jira. Walaayittaan Oromoon lafa keetti irraa lafa Oromootti irraa si ari'a jedhu, Tigreedhaan si ari'a jedhu, Amaaraan si ari'a jedhu, Guraageen si ari'a jedhu. Kanaaf nama biyya kanaa hunda walitti qabanii adda tokko dhaabanii akka Oromoon abbaa biyya isaan taane akka labsiin kun hojiirra oolle har'a Oromoo irratti diinummaa guddaa oofaa jiru. Kana eeggaddaati labsii kana hojiirra oolfachuudha. Ijoolleen keessan dargaggoon kan dur Minilikii du'aa turte, kan Haayilasillaasee du'aa turte, kan Dargii du'aa turte har'a Oromoo fi Oromiyaadhaa yaaduutu jenna. Dhaamsi adda bilisummaa Oromoo, dhaamsi adda bilisummaa Oromoo tokko kana. Lammanni maali? Lafti Oromiyaa kan qawwee Minilikiin lafa Amaaraa jala seentee achi jalatti maqaan ishiillee namni isaallee odoo hin beekamin waggaa dhibbaa ol turte har'a seeraan diigamtee kan Oromooti jedhamtee seera irratti deebiteerti. Baga gammaddanii isiniin jedhe. Ergaan isinii fide kanuma addi bilisummaa Oromoo hojii isaa fixateera. Hojiin isaa kuni maali? Irran deebi'a bakka hundatti dubbatama tokkoffaa lafa abbaa Oromoo deebisuudhaaf kan inni du'aa daggalatti carraaqaa beelaa kan inni ture. Kanaaf abbootiin keessan warreen akka Koloneel Alamuu, kan akka Jeneraal Taaddasee Birruu, kan akka Haayilemaaram Gammadaa, jaarsoliin keenya kan durii kanaaf du'anii kanaaf hidhaman. Dhiigni Maammoo Mazammir kanaaf gandam, kanaaf fannifame. Kanaaf addi bilisummaa Oromoo lafa Oromoo deebisuudha. Bosona dhaqee seeraan isinii deebiseera. Tokko kana. Lammaffaan seenaa keessan deebisuudhaaf. Sadaffaan aadaa keessan deebisuudhaaf. Afraffaan eenyummaa keessan. Jaarsi keenya tokko duratti yoo waajjira kanatti alaabaa fannifannu maqaallee nu geeddaranii. Tolasaan jibbamee, badaasaan jibbamee, malkaan jibbamee, ilaalli jibbamee, kallachi jibbamee, caaltuun jibbamtee, meeti jibbamtee, dureetti jibbamtee, sandaafeen jibbamtee, almaazii fi sannaayit taate akkasitti geeddarame. Akkasitti geeddarame. Eenyummaan Oromoo hin bane. Eenyummaan jennu suni kanagaa. Eenyummaan jennu suni kana. Har'aa ka'een ijoolleen keessan Baqqalaa jechuu dhiiftanii, Asheetuu jechuu dhiiftanii,
waan isinii galu tokkoon malkaa ilaala sobbooka caaltuu dureetti guddata diinagdee jettanii ijoollee keessanii akka maqaa baaftan barbaanna. Yaada tokkoon karaa tokkoon fedha tokkoon akka kaatan isin gaafanna. Waa'ee filannooti egaa yoo danda'ame yoo diinni waraana lolu banuu baate filannoon kun ishii mirchaa jettan kana arba sanii miti arba mangistuu Hayilemaariyaam sanii miti kan jaldu bitu kan jaldu bulchu ilma jalduuti jennanui nama isin filattan jennanui ummaa Oromoo isin bituudhafii miti isin bulchuudhafii miti isin abbaa biyyaa gochuu abbaa mirgaa gochuu abbaa seenaa gochuudhaaf kanaas nama jaalattan ofiif filattuu jechuudha. Filannoon dhiyoo kanatti hin deema. Filannoon kun yoo deemu nama afaan Oromoo dubbatu otoo hin ta'in nama Oromoo ta'e filattuu jechuudha. Warri afaan Oromoo dubbatan warri gaa durumaa calqabee ergamtuu diinaa warri ta'an guutaniiru. Egaa kana nama Oromoo ta'e tokkoo fi nama afaan Oromoo dubbatu tokko gargar baaftanii filattanii ijoolluma keessan keessaa nama waradaa bulchu nama awraajjaa bulchu nama kifla agar bulchu nama hojii adda addaa sinii hojjetu kana hunda hin qopheeffattu jechuudha. Barmoota asitti bartan kanallee gara fuundura afaan keessaniin qubee keessaniin bartu jechuudha. Kana gaa eenyummaa abbaa Oromoo deebisuun kanaafi egaa namni dheeraan dubbii dheeressaa asumattan isinii gabaabsaa yaa saba Oromoo oggaa dhibba rafteertaa sigaa garagaliidha ka'i Oromiyaa abbaa Oromoo ta'e isin jenna. Oromiyaan wallaassoo Oromootiin hin dhugoomti hojiirra oolti. Oromoon saba adda addaa wajjin walqixxummaa fi bilisummaadhaan obboleemmuuwaadhaan wajjin jiraata. Injifannoon yookiin mooyin kan saba Oromooti fayyaata.